Maali? Abbaa Daraartu kaleessa jarri inni ijoo sunniin footoo kaatanii kootta birrii ho'ii isinii kennina jettee miti? Hadhaama? Sima akka kana hunda nu godhe mataa nu qottee nu qottee bakka waan dogachuu jalqabde bee bakka kootaa nu olaa guutaa ni kana. Taa'i taa'i kaa buna dhugnee deemna. Buna nu jennu buna nu jetta addaa bun rajaa guyyaa hunda fi guurra been achi bee kootaa nu olaa guutaa. Yoo asii nama jajjarsita. Na duukaa dhishii deema akkuma irra muddoo quuftee akkana ta'an deemni. Yey mee suuraa nu kaasi. Suuraa ka'uu barbaaddanii? Ee Kottaas. Uleewwan lafa kaadhaa. Koffiyaan lafarra baasaa. Esh qophaa'a. Suuraa akkam ka'uu barbaaddan? Maaliif beekna inni ijootu fotoo kaanuun jedhe maaliif beekna nu isin isin erge. Ahaa inni ijootu ka'a isin hin jedhee? Ee Eshi ka inni ijoo qophaa'a akkanatti. Qophaa'a. Akkanaa miti. Akkamiree? Waa akkana natti isin mul'isa. Inni ijoo birrii isinii kafaluu addi miti? Qophaa'a. Maal taatan? Gara mucaanana buna dhunne mee qooyi mee na kaasi. Maal taatan hojii jira aanan jeeqinaa isin. Tokko, lama, sadi. Kaataniif ture. Garaa tokko duraa wajjin kan sadi fuqqanaa adii ta'e. Isaan illee akkasuma? Ee Tole qophaa'a. Harka keessa istaayilii dhaa'e miti. Inni ijoo dhaame keessan illee? Ayi qophaa'a. Qophaa'a. Afaan keessa walii qabadhaa. Akkasii miti haadha daraartu. Afaan keessan xiqquma si akkana odoo hin taane ija keessan illee banaa. Ijaan bana naasinaa kaa. Maal sitti abbaan daraartu fuudhee laalee fuudhee mee maal sitti gootaa beeka ija bonaaftuuf badi laalee fuudhee maal siita. Hojii nama akkamiitu na dhufe. Mee qophaa'a mee. Tokko, lama, sadi. Kaataniirtu. Birrii suurichaadhaa kafalaa. Meeqa meeqa meeqa? 30 30 keessan lamee. Ana suuraan meeqan duuba? Keessan lachuu afur afur isinii baasa. Maa anumaa afur taase? Maa koompitara godhaa maan beektanii abdii. Kompiitarri kun illee dabadaera. Ganama deebi'aa fudhadhaa. Daraartu mucaa warraa warri magaalaa kunneen dafaa raawwiti. Istaalii biraa ta'an kaanuun jedhaara. Achi gaafa daraartu dhiiraa fayyadattoo ija ooltu buna kanarra baaftee laafte deemna deemna. Magaalaan toora kanaaf toora baadiyyaatti miti buna illee birii nama guurratan. Danachi. Namoota beekan. Inni jiru ifootaa kaanuun jettee ganamaan nu baafteeti. Buna tun dhuguun deemne. Mee madame ittiin nana buna nu galchu. Guddaa hin jiru badame ittiin nana mee tuni dhiibis araada illee nan baastu. Seenii guddaa hin qabnu kan waan dhugaa. Mee badame ittiin nana naa dabali. Si dabalu? Ijoollee dabaliif. Mee badame ittiin nana kan kanas qabadhu si eebbisa. Rabbi si haa kennu. Kufra na baafte rabbi kufri si haa baasu. Rabbi si haa kennu. Ambaadeen si haa urgeeffatu. Yaada muraada kan kee rabbi si haa guutu. Waa as teettuuf rabbi si haa kennu. Bunaa nagaan dhabe Oromoon kan waliin jettu labbur si haa kaasu. Daar daraartu. Birrii kootuun kafalinee sadii miti. Birrii maali? Kan buna kan itti duddan. Sila malakka hontu malakkaan kennu tana birri na gurgurtaat. Maal kunuu Inni abbaa daraartu ta'an jedhe geetti amma buna horaa kenniif namni nu kolfa. Amma nutu buna danfisaa jiraachaa jirra. Badi beektiin nama waa si hima. Oromoo nyaata nyaannu nyaata nyaattu nyaata nyaanna seenaan jettu buna humnaa seenaa itti malee buna kana kabajaa taatee haga malakkaa tana birri nu gurgurtu. Ani barmeel illee dhuge ani imma. Hayi daraartuu beektiin hoo keessummaatti dhufu ennoo obaafti baambeelli. Nuti kanuma gurguraa jiraachaa jirra amma birrii koo naa kenna. Birrii meeqa meeqa? 30 30. Sila malakkaa raqee tana 30 30 nu jetta? Ee. Maal isin nama guddaa miti? Qoshaashaan tun buna nu gurguratti. Maal isin nama guddaa miti? Qoshaashaa. Fasiin tun buna nu gurguratti. Qoshaashaa argaa qoshaashaa. Haadaraatu lamuu lammatanyaa hoo keessummaan nu dhufu malakkaa raqeetanii obaas malakkaa raqeeti sanuu mana jiraachuu baadhee ittiin kennin namni muudimaani si gaafadhanii dhufanii buna mana kiyyaa fi dhaaban lamuu lammatanyaa. Namni osoo ollaan nu arge amma sitti nu salphistee deema baadaartu. Lamuu lammatanyaa lamuu lammatanyaas jooka obaasu arguun malakkaa raqeetanii obaas. Waaw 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 baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan nu eegde. Anaa dhufa naa dhufa naa dhufa naa dhufa naa dhufa naa dhufa. Jirtanii? Akkam ijool? Fayyaa? Fayyaa fayyaa? Nagayaami? Akkam? Istuudiyoo keenya fudhatanii bara. Ha? Isinii kenninu? Itti hojjettu? Abbaa daraartu? Abbaa isin jaarsa jabaa? Hin loltanillee? Lola lola seen. Lola akkamii jaallattu ofiillee? Lola nama nama jeequu kan ni jaaladha. Isa loluu barbaada. Maaliif? Nama ijoollee nama jeettu kana lash godhuu barbaada. Lash godhuu barbaadan? Hayyee jaartii teessaniin illee hin loltan maaliif? Midhaan sanyii mana kaadhu hattee man gabaan baatisi. Gabaan gurguratti? Haadha daraartu attamiin gurgurattu isin attam? Okeen idilli wanta dafee nama dhaqabu bituu fi qixadhee deemaa ani. Osoo isaan isin egaa Namallee hin gaafattu seeni midhaan madaabaraa kurtee keessaa naqxee deemti. Gabaatti? Yaa Rabbi haadha daraartu akkam akkanatti hin danda'amaa? Maal rakkoon qabu? Maal lubbu akkamiin isaanii qotan isinin gurgurtan akkamiin ta'a? Nuu facaafnu sanyii finna isiin mootu nyaataa gurguratti. Haadha daraartu kasasamtanii jirtan atta atta goonan. Maa isaan maa wanna bishaa bitu maa fi qixine malee wanna biraatti bute. Maan nan gaafattu biraati nan gaafattu ka dhositee madaabaraa kurtee baatuuni. Isinumaa waa hin bituuf kaa. Namuu nama nyaata akkana si haadha godhu. Akkam? Isitti otoo isinitti himin gabaa baasu? Maaliif beeknu madaabaraa kurti hirriba kana yookiin kiisii kiyya abbatti. Amma amma akka godhu dhabee inni kootii kiyya buraafadhee buraafadhee bulaan. Birri illee. Birri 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 eenyu maa waan nan kasii soxxu. Kiisiin nama hin buutu birri. Kiisitti hin bultu birri. Buraafadhee bulaa amma isi bakka innuu diddaafan. Ganama subii kaatee kootii kurti. Isin waa jaartii biraa qabdu jedhe ittiin himin asitti. Hin qaba tana ofirraa ari'a. Amma isin eessarraa kaatanii dhuftan abbaa daraartu? Godina Arsii aanaa Zuwaa Diddee ganda galchoo duwwaa tokko keessatti argamna. Ganda keessan kun? Akkamiin dhuftan haadha daraartu? Konkolaataa dhume. Imalli gaarii ture? Misham. Misham. Hayyee baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Isinillee baga nagaan nu eegdan. Anaa dhufu anaa dhufu isiniin jennee isin simannee jira. Amma immoo teennee waan tokko tokko haasofnaa isin tiiktookarii diraamaa kanallee hojjettanii waanuma sanaa isin gaafanna jennee isin fakkeenya gaarii argitee dhaloota kanaaf. Deeman hin jiru. Abbaa daraartu kun tokko nagaa gafanna. Abbaa daraartu kun nagaa gafanna ni qabda. Waaw jijjiirattanii dhuftanii baay'ee bareeddi kun amma immoo. Oh, naaf Isaan keessa galtanii? Haadha daraartu. Akkam? As keessa galtanii? As keessa galtanii? Haadha daraartu taa'asi taa'asi. Walatii keessa jira. Abbaan daraartu hin rabbashu bara. Asis ni wayyaa? Isaan daraartu achi walatii keessa mukaan bitti. Asis galus ni wayya qarayyuu. Akkanumaan ta'a. Kaa bakka abbaa daraartu amma mee ta'a waa qaaqan. Ay daraartu achi mukaan bitti. Raachi siqaa haadha daraartu siqaa isin qoralle. Waan xiqqoo xiqqoo asan walis siqaa abbaa daraartu. Kana anaaf fiddanii? Oo galatooma galatooma galatooma. Buraatoo qabaa? Hayyee galatooma ulfaadha. Akkam ofii? Misha. Akkamiin gara diraamaa hojjechuu kanaa seentan isin? Abbaa daraartu irraa jalqaba. Akkamiin diraamaa kana hojjechuu jalqabde? Diraamaa jalqaba hojjenne tokko ka mana abbaa murtiitirra isiin maatii meeqa qabdan jennaa isii saddeetti al lama dhisan al lama dhisan tiktook isa hoolaaltan tiktook isa hojjennee akkuma xabaa keessa bakka inni obboleessi kennan baseen nu himenna akkuma xabaa keessa hojjechuu qabnee bakka tiktook isa laallee tiktook akkana namatti tolennee bakka isatti hambasee himnee bakka hambaseen achumaan hojjechuutti nu fufsiisee achumaan bakka hojjechuu Itti fuftan? Ayyaa daraartu isinoo? Nullee Akkasumatti abbaa kan mana abbaa murtii sanitti inni lama jedhee sadi jedhee akkuma ollaan keenya ta'us argine, akkuma haadhaaf abbaan keenya ta'u argine, kanuma irratti jammarree nu akka qaldiititti hojjennee dura amma nutti tolennaan itti fufne. Haati Daraartuu amma waggaa meeqa isaan umriin isaanii? Ani waggaa 7. Hin beektan abbaa Daraartuu maqaa umrii isaanii illee hin beektanii? Akkamiin beektan qara? Akkanumatti hin beekasi. Ollaa isin? Ganda tokko jiraattu? Ayyee, firummaa qabdu? Karamarra addaan, karama addaan. Waa'ee fira isin fira? Maqaan keessan kan dhugaa kan haadha Daraartuu eenyu? Ka Daraartuu Ayyaantu biyya Rabbirraa. Rabbirraa haa Ayyaantu. Jaartiin teessan tun jecha jaartii qabbana wayiiti ka Arsii, ka sirrii, ka ila suuta jedhanii ka deemu. Qabbanaa maaltu obbo midhaan nyaattuu nyaattuu waan takka lafa arginaanii namaa deebisuu hin beektu. Haadha Daraartuu kana yoo fudhattanii isin? Maal maal goonaree, nullee isaanumaa waa hin godhu fudhanna. Jaarsi keessan immoo jecha. Ganama suphee suphee kaatee midhaan haabbatti midhaan. Midhaan habbattee midhaan lafa habbattee keessaa haftee hoo ganama kaanu midhaan dhannoo madaabaraani. Duwwaa. Duwwaa ila wal qixxee jiru, wal qixxee sanuu. Yaa Rabbi. Hadha fixxaan boolleetti deebite mucubbooti. Midhaan nu sanyii finna, isii mootu nyaataa, isii immoo gabaan baati. Haadha Daraartuu isin kasasaa jiranii bara. Maal na kasasan? Midhaan fixxee jechaa jiranii bara abbaan Daraartuu. Isaanumaa waa hin godhuu fixe malee fixellee fixe. Waan biraattiin hin gootan. Nyaattuu nyaattuu biyya balleessite boobu.